أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلي ربي سبحانه وتعالى قالني أقو رب العزة والجلال ربي نقا ولتي نديبسي ilmi namaa kun waa hedduu yoo laalte dubbiin isaa garii wooma ajaa'ibaati. Haa ta'u duuba, yaa ilma namaa, waa afur qabaadhu, waa afran tana yoo qabaatte duniyaarraa wanni ati dhabde, wanni si dabre takka gartee si yaachiftu. Wooma afur, waa afur qabaannaan wanni dabre duniyaa tanarra takka duniyaallee si yaachiftu, wanni dabre gartee si yaachisu. Egaa duuba hadiisa riwaayaa Imaamu Ahmad, Imaamu Ahmad ibn Hanbal, akkasumatti Imaamul Bayhaqiin odeessan, عن عبد الله بن عمرو waan jee رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، waan jee ergamaan Rabbii: أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. أربع إذا كن فيك، waa afur yoo qabaatte، أربع إذا كن فيك، waa afur yoo qabaatte، فلا عليك ما فاتك من الدنيا، waan takka sirra hin jiru duniyaarraa waan dhabdeef hin rakkatin. Tokkoffaa, حفظ الأمانة، amaanaa tiisu. Amaanaan tun hedduu, amaanaa ta Rabbii jira, amaanaa ilma namaa jira. حفظ الأمانة tokkoffaan, waa afur yoo qabaatte duniyaa tanarraa wanni si dabre takkaaf hin yaaddawin. Ati tujjaara, waan ajaa'ibaati, ati nama qaalii, nama akkaan namni illee hin barbaadu, nama akkaan namni itti haajamu. Waan afran kana yoo qabaatte, nama namni isa argachuudhaaf hedduu tattaaffii godhu, isa waan takkarra kaayuudhaaf tattaaffii godhu, qaalii namaati. Namni waan afran kana qabu qaalii namaati. Wanni afran tam yoo jette, tokkoffaan حفظ الأمانة، amaanaa tiisu. Tokkoffaan amaanaa tiisu. Lammaffaan صدق الحديث، dhugaa dubbachuu, dhugaa dubbachuu. Sadaffaan حسن الخلقة، haala bareedaa qabaachuu sadaffaan. Afraffaan immoo وعفة طعمة، halaal nyaachuu. Mee ilaali, فتصور, nama waan afran kana qabu, سبحان الله, waan ajaa'ibaati. Waan jee tokkoffaan أربع إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا. Waa afur yoo qabaatte duniyaa tanarratti waan si dabreef hin rakkatin, waan si dabreef hin rakkatin abadan. Duniyaa tanarra waan dhabdeef hin cinqamin yoo waan afur qabaatte. Dubartii waan afur qabdu, dhiira waan afran kana qabu, سبحان الله. Mee ilaali, mi'ati gallan laali, namni kun akkaataa inni akkaan barbaachisaa ta'e gartee hawaasa biratti. Hawaasa birattis, Rabbi birattis, si galee bikkayyutti jechuudha. Namni waan afran kana qabu. Hifzul amaanaa, amaanaa tiisuu, dhugaa dubbachuu, haala bareedaa qabaachuu sadaffaan. Afraffaan hoo? Waciffatu xu'matin halaal nyaachuu. Subhaanallah mee takka takkatti haa laallu. Tokkoffaa waan jennee hifzul amaana amaanaa tiisuu. Amaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu kanne tana tiisuu jirra. Amaanaa Rabbiin irra nu kaaye tana eegu jirra. Nama waan afran kana qabu subhaanallah Allahumma ij'alnaa minhum yaa Rabbi warra kanarraa nu godhi. Yaa Rabbi warra afranuu guuttate yaa Rabbi nu godhi. Asiin guutu asiin irruu. Asiin amaanaa guutu asiin ni kijiba. Asiin yoo dhugaa dubbate asiin amaana balleessa. Asitti yoo haalli isaa bareedaa ta'e asitti kunoo gartee haraam nyaata. Laal bikka takkaan dhuftu afran tun. Akka jabaa. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duba ni dande'a warra kanarraa Rabbi nu haa godhu. Warra gartee waa afran tana qabu. Arba'un idhaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa. Waa afur yoo qabaatte duniyaa tanarraa waan si dabreef hin yaaddawin. Falaa alayka. Wama takka sirra hin jirtu. Duniyaa tanarratti wanni si dabre takka sirra hin jiru. Waan si dabreef hin hiraarin. Waa afran kana yoo qabaatte. Namni waan afran kana qabu duniyaa tanarratti aboo hiraaree if hin ajjeesin. Hiraartee if hin fannisin. Inshaa Allah warra gartee if ajjeesu istaatiksii dhiyoo tana gartee World Health Organization baha Afrikaa tana keessatti Keeniyaa nam meeqa akka if fannisee if du'e, Itoophiyaa nam meeqa akka ta'e, Ugaandaa, Taanzaaniyaa. Namni kun if jibbee if fannisee if ajjeese. Namni iimaana hin qabne, namni laayallatti hin amanne akkanuma if fannisee du'a. Dur Mee gara qabxii teenyaa haa deebinu. Waan jee duuba hifdhul amaana amaanaa tiisuu. Innaa aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi. Waan jee Rabbiin innaa aradna al-amaanata amaanaa tana ni finne ala samaawaati samii torbanirra wal ardi dachii torbanirra wal jibaali gaararrallee finne fa abayna an yahmilnahaa ba'achuu didan alla yaa rabbi yaa rabbi hin dandeenyu lakki alla yaa rabbii keeyya ja'an sii galu jira sagalee xiqqoo hoteela keessa waan jiruuf gamaa gamana namni rafaa Xiqqo akka nama jeequ hin taaneef sagalee achii ol qabadhu ati humaatii miti. Duuba innaa aradna al-amaanata innaa nuti jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aradna al-amaana amaanaa ni finne samii torbanirra dachii torbanirra gaararra fa'abayna an yahmilnahaa ni didan Diduun amrii Rabbii diduu miti. Irra finnaan Allah yaa Rabbii keenya hin dandeenyu jedhanii ba'achuu hin dandeenyu jedhan. Waashfaqna minhaa ni sodaatan. Wahamalaha al-insaanu ilmi namaa kun firra ba'ate. Innahu kaana dhaluuman jahuulaa laal kunoo dalagaa ilma namaa. Innahu kaana dhaluuman jahuulaa, zaalimallee jaahilallee ilmi namaa kun. Arraan tana salaanni amaanaa, laa ilaaha illallaan amaanaa, Rabbii tokkicha gabbaruun amaanaa Rabbii nurra kaaye, ana qofa gabbaraa. Intala namaa fuuta amaanaa, fuutee galfatta amaana moo amaanaa miti? Amaanaa. Ikhwaanii, idan namni waan afur qabu duniyaa tanarratti waan isa dabreef hin yaaddawin. Maalirraa rakkattaati? Maal wanni cinqattuuf? Maali wanni hiraartuuf? Namni waan afran kana qabu tujjaara jechuu bar. Nama bira dalagu amaanaa ni tiisaa, laal, dhugaa dubbataa, akhlaaqa bareeda qabaa, halaal nyaataa. Mee kanaa ol maal barbaadda mee ati? Idan amaanaan ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii fi gaaraa fi dachii irra fidee, faabayna an yahmilnaha, ba'achuu didan, waashfaqna minhaa jee Rabbiin, wahamalaha al-insaanu, ilmi namaa firra ba'ate, firra fuudhe. Innahu kaana dhaluuman jahuulaa. Dhaluum yadlimu nafsahu, jahuul jaahila, humaan beeku. Idan duba ilmi namaa walladhiina hum liamaanaatihim wa ahdihim raa'uuna jee Rabbiin, sifaa muumintoota irraa wayta dubbatu, walladhiina hum liamaanaatihim wa ahdihim wa ahdihim raa'uun. Ara namni gartee salaata amaanaa Rabbiin nurra kaayee balleessuu jira. Amaanaan dura naaf ati balleessine amaanaa salaataati. Amaanaa salaataa balleessine. Amaanaan namni nu bira kaaye hedduu. Laala. Idan duuba salaanni amaanaa. Amaanaa tana eeguu qabna. Toohida Rabbii tokkicha gabbaruun amaanaa. Amaanaa tana irratti ati dhagaa, mukaa fi waan hin taane gabbartee if balleessuu hin qabdu jechuudha. Walladhiina hum li'amaanaatihim wa ahdihim raa'uuna jee Rabbiin. Muumintoonni warra gartee amaanaa Rabbii tiisu, ahdii Rabbii tiisu. Qaala alayhi salaatu wassalaam, ergamaan Rabbii maal jee? Almu'minu man aminahu nnaasu alaa amwaalihim wa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'mina jechuun nama namni amane horii isaanii irratti, dhiiga isaanii irratti. Laal, ati horii isaanii irratti ummanni mu'minaa yoo si amane, dhiiga keenya nuu baasii irratti yoo si amane, ati nama amanamaa. Yaa ikhwaani, idan waan jee duuba, min akhtar الأمانة sha'na hifdhu الأسرار الناس, iccitii namaa eeguun amaanaa irraa takka. Iccitii jaartii eeguun amaanaa irraa takka. Jaarsi iccitii jaartii eeguun amaanaa irraa takka. Hifdhu asraar innaas, iccitii walii walirraa facaasuu dhabuu, Rabbi sodaachuu gaarii. Idan iccitii facaasuun mamnu'a, dhorkaa. Tanaafuu duuba namni waan beekuu qabu Hifzul asraar annaas, iccitii namaa eeguun, wasitru awraatihim, badii isaan dalagan irra dabruu fi gad bahaniituma waan harkan haasa'uu hin barbaachisu. Hifzul asraar, iccitii ati waan namni gartee badii dalagee gorsitee gartee eeguu fi tanaaf awraa namaa gartee ala gabbaasuu dhabuu. Ilmi abaluu waan akkana akkanaa godhe, intalti warra abaluu akkana akkana dalayde, laa, hin barbaachisu wanni akkasii. Wakitmaanul ahadiis almajaalis, ammallee haasawa tokko kan namni saahibni keessatti himee, abogaa namatti hin himin gaa, tana gaa qabrumatti kutiin, qabrumatti seenii yoo siin jee, iccitiidhaan himin yoo siin jee, wanni san yoo himuun isii dirqama taate malee himan. Bar namaa gamaa gamana ciisaayin hoteela keessaan jiraayin sagalee qaqqabadhe, yoon gadi lakkise namni kun cufti hirribaa kaa sanii sodaadhe. Duuba ayyee, inshallah, yoo ati laaltee iccitiin namni gartee ati odeessituuf gaafa gartee waan daawaa Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi gaaf tokko laa ilaaha illallah tanarraa ummata kiyyarraa namni gartee laa ilaaha jee cufti warra jannataati jennaani, yaa Rasuulallah jeen, mee namni gartee yoon tana gartee himee ummata gammachiisee jennaani, lakki, ummanni tanarratti hirkateeti ibaadaa dhiisaan, lakki, hin godhin jeen Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Akhiiran maayyii irratti himee jechuu. Eenyu maayyii irratti hime? Mu'aaz ibnu Jabal. Namni tokko iccitii jaartiin, iccitii jaarsaa baasuu, jaarsi iccitii jaartii baasuun haraami, dhorkaa. Waan waliin ta'an faa, akkaataatti wal wajji gartee rafan faa, kun kun kuni mamnu'a, haraam callaa. Namni san shurufkaa jannataatu hin arkuu jechuu, ibidda seena. Lannahu akkaataa iccitii tiisuurraayi. Tanaafuu duuba yoo laalte, ومن أخطر الأمانة، amaanaan gartee في شأن حفظ أسرار الناس، namayyuu iccitii gartee waan namni tokko balleessee namarratti isa kana saaxiluurra nasiyaa yaaddaaf kophatti gorsita. Nama tokko haasoo dubbii takka sitti himee ija gamaa gamana yoo facaase, narraan himin jechuudha jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ajaa'iba, dubbii ajaa'ibaa, saayikooloojii ilaala. Dubbii takka sitti himeeti gamaa gamana ija akkana jea, yoo kana jee narraan himin jechuudha jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Hadiis sahihaati. Isinii galu jiraame? Namni tokko waa sitti himee gamaa gamana yoo mil'ate, narraan himin dubbii tana jechuudha. Dubbii san facaasuu hin qabdu, himuu hin qabdu. Himuu hin qabdu jechuudha. Duuba amaanaan tun, wallahi, amaanaa tana waa hedduu balleessine. Yoo laallee dubartiin ta amaanaa balleessitee jira, dhiirti ka amaanaa balleessee jira. Dubartiin amaanaa balleessitee jaarsa heerumte kan akka malee gootu. Dhiirti amaanaa balleessitee jaartii isa heerumte tana jaartii isaatti taphatee ari'ee, waa takkaan malee maarii dhoorkatee akkanatti ofirraa ari'u jira. Inumaa biitii gariin, gandi gariin maarii tana kannuu aadumattuu hin beekan. Hamaarii godhanii hidhanii fi malee nikaa numaa hun kannan kannumaa hun beekan. Yaa subhaanallah. Kannumaa hin beekunni maharii tanaatiini tana hiikee ta biraa fuudha. Laala. Maharii tanaan fuudhe tana hiikee deemurraa jee ari'ee maal irraa qabdaami jee ta biraatiin fuudha. Yoo tana bikka hedduu qoradheetiin sheeka ganda gartee akkana akkana biyya wanni kanaa malee maharii tana kaanis yoo iddoo bunaa kannees dachii yoo kanneefis loon yoo kanneefis irraa fudhata. Fudhatanii isaantu wanni godha. Kaan taatu dachii gartee ammaa iddoo jimaa kannaaf jimaarraa guurratee gurgurata. Kaanis fuudhee gartee buna kannaaf ooyiruu bunaa isumarraa gurguratee nyaata jaarsa. Sigalee tanaafuu waan addaati waan gartee hedduu akka malee nama godha. Namni waan hubachuu qaburraa amaanaa namni baruu qaba. Akkaataatti amaanaa tiisu baruu qaba. Akkaataatti amaanaa eeggatu baruu qaba. Maaltu amaanaa maaltu itti gaafatama jechuu amaanaa jechuun itti gaafatama gartee amaanaa eeguu qabu. Isin galu jiraame. Duuba gartee waan jee sayaati alannaasi zamaanuun jee zamanaa dhufuu taa ummata ilma namaa kanarratti sayaati alannaas zamaanuun zamana ajaa'ibaa zamana addaa ka akkam yaa dhiiroo sayaati alannaasi zamaanuun sayaati alannaas sanawaatun amatoowwanii dhufa gartee khaddaacaat ka keessatti namni gartee nama ganu yusaddaqu fiiha alkaadhib ka keessatti dhugoonfamu kijibaan zamana gartee namni keessa dhugoonfamu kijibaan namni kijibaa haasa'u kijibni isaa dhugaa ati nagartu fakkeenyaaf dubartiin namatti kijibuu namni garii maal jedha beektaa nama afaan qabu hatti kijibuu irra amanti dhiirtilleen akkasuma dubartiitti kijibdu af miishaar afaan gallakkiftee kijibatti afuuftu san irra amanan bar zamana addaati bar zamana dhufa zamana gartee namni kijiba dubbatu kijibee keessa dhugoofamu ka dhugaa dubbatu keessa kijibsiifamu kijibsiifamu jechuudha akka waan zamanuma amma keessa jirruu kana akka waan zamanuma amma keessa jirruu kana akkasuma fakkaatti mee ilaalaa isin cufti naa wajjin xinxilaa sigalee zamana gartee yusaddaqu fiiha alkaadhib ويكذب فيها الصادق يكذب فيه الصادق ka keessatti kijibsiifamu namni dhugaa dubbatu ka keessatti dhugoonfamu namni kijiba dubbatu ka kijiba dubbatu keessatti dhugoonfama miidiyaa adda addaa ilaaletti miidiyaa kijiba deddeebisuu ni dhugoonfama karri kadhib jaatti yahudaa waan jettu kijiba deddeebisi ifiifuu ni dhugaa ta'a siyaasaa tana ilaaletti siyaasaan irra guddaan gide gide ilaalte geema geema tapha ta'u geema addaati si galee qulfii siyaasaa namni beekuu waanuma addaati asi ganda kanatti itti kijiban waan akkanaa akkanaa godhan asitti gartee itti kijiban asitti waan akkanaa godhan beekuu qabdaati. Idan zamana gartee namni dhugaa dubbatu keessa kijibsiifamu, ka kijiba dubbatu keessa dhugoomfamu san keessa jirra. Yaati alannaas sanawaatun jee bar. Sanawaatun as gabbaanee gartee kijibaan gartee wanni kanaa akkanaa, wanni kanaa akkanaa, wanni kanaa akkanaa laallee ati waan hin ta'in cufa taate jaan akkana godhani gun godhame kamaareen kun akkana ta'e si galee hidda facaasee namni kun haasawa. Akkadaa si galee mi dubbiin? Duuba waan jee duuba ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alee wayuutamanu fi alkhaa'inu asi bikkii nuti barbaannu wayuutamanu fi alkhaa'inu. Zamana ammaas namni nama ganu, gantuun, gantuun ati amantee waa bira kaayyattu si ganu. Zamanni kun si galee wayuutamanu fi alkhaa'in, nama khaa'ina gantuun amanamee inumaa nama amanama jedhanii waa bira kaayyatan. Haya waluma hoo haya nama amanamaa bar wajji nyaatan, duuba achi garagalanii shir jedhanii wajji nyaatan. Maallaqa 100,000 meeqa bira keessa hoo isa bira kaayyadhu boo maal taate booti dhamaadha akkamitti gamas keessa nama silaa amanamaa bira ati kaayachuu deemtu inni kana biraa waliin fuudhanii nyaachuu deeman. Hay bu'aa baluu bira kaayyadhu booti hay maal taate gurgurattee mi'ee isa bira kaayyadhu gaa. Fuudhanii duuba isaan itti daleeynaan maal goonaan daaraa hoo maallaqni kee hatame boo maallaqa hattu nurra cabsitee gartee dukkaanaa fuute. Laala maallaqa kee hattuun cabsitee fuutee maali gaa fuudhanii kalaas bakka akkam akkamni sii goona ree ni nyaatee bar ni nyaate. Wayuutamanu fi alkhaa'inu jechuu zamana gartee namni nama ganu si galee zamana namni nama ganu, nama nama ganu, nama horii namaa nyaatu ati maallaqa gizee bira kaayyatte kalaas maa salaama abaluu bira kaayyadhu sin jaa. Wayuutamanu fi alkhaa'in, kaa'inni nama nama ganu gartee keessatti amanamaa ta'ee zamanni kun duuba. Subhaanallah, subhaanallah yaa ikhwaani. Wayukawwanu fiihaa al-amiinu, namni amanamaan immoo ati silaa waa bira kaayattu oo kun gantuudha bar boo kana biran kaayatin boo kana gantuu kana akkanaa. Fakkeenyaa nama dhugaa dubbatu, nama waan akkanaa dhiisaa, waan akkanaa dhiisaa, waan kana jala deemaa jettuun gantuu siin jaan oo kana gantuu kana si galee akkas siin jaan. Lafzii kanaa hedduu namni fayyadamuu warra siyaasaati. Warra siyaasa beeyna jee gartee waa hedduu, waa hedduu gartee waa hedduu Rabbi mokkore waa hedduu biduuni ilmin si galee ilmii takkaan maletti beekumsa tokkoon maletti wanni cufti beekumsa feeti, wanni cufti beekumsa qabdi, beekumsa if danda'e qabdi. Akka horofa laayixuu miti, horofa gartee waliin laayixee mana amma ragdu hin seyin si galee horofa waliin buukeessitee miilaan irra deemtee harkaan waliin laayixee gidaaraan dhooytu hin seyin. Ati waan cufaa waan takka odoon dubbanne duratti yaadi si galee wani gariin taaktika beeka si galee gamanaan ummata kana maaltu dallansiisaa beekan, maaltu tasgabbeessaa beekan, manni filima taphataa beeka. Asumatti kana gartee gantuu kun akkanaa kun akkanaa kun akkanaa kalaas isaan immoo tapha tapha oofan ati siin galtu asumaa oowwa gallakifta uummata si gala jiraame. Asiin isaan gartee waan ummata oowwisu, asii waan ummata tasgabbeessu. Kakalee danfee arra duruu qabbanaawe. Hakada siyaasa. Walaakin diin immoo hamaasaan ta'u. Hamaasaa jechuun nama gartee danfee akka fedhetti waan fedhe haasa'u. Akkas hin ta'u. Tartiiba qabdi wanni cufti. Karaa qabdi. Karaa qabdi. Wanni cufti amaana. Li'annahu siyaasatu shar'ii yoo laalte, siyaasaan shari'aa daangaa qabdi. Siyaasaan shari'aa nama arrabsuu ni dhoorkiti. Siyaasatu shar'ii jedhaniin. Si galu jira. Siyaasatu shari'aa, siyaasaan shari'aa waa hedduu, waa hedduu waan silaa gartee eeggamuu qabu hudduu irraa dubbatti. Siyaasatu shar'ii irratti waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Laal, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir, namni Rabbii fi guyyaa aakhiraa dhugoomsu, falyaqul khayran aw liyasmut. Eegalu jiraame. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir, namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amanu, falyaqul khayran aw liyasmut, ammaa khayrii haa dubbatu, ammaa haa hawsu. Hada akbaru siyaasa. Lannoo namni kun gartee daandii deemu kanarratti afaaniin namarratti daangaa tarkaanfachuu dhabu, harkaanis namarratti daangaa tarkaanfachuu dhabu, waan silaa booda irraa sheena'u dubbachuu dhabu. Sigalee akkasi imoo hedduun banuu yoo hajaa taate malee. Amma gaa xiqqoo telefoona daarektii irraa illee hafuura fudhadhe beekta, torbaan tokko, maashaallah. Yoo Rabbi jee immoo guyyaa isinii bannu goonaa. Kun hin dalagu kaa, kun hin dalagu, kun ka Naayiroobiiti. Lakkoofsi immoo gizee as jirru, biyya gizee jirru, ka biraa, ka biraa isinii kennina inshaallah. Haya, wayantiqu fiihi ruwaybit. Amma kaa dhaggeeffadhu kaa, hadiisni hin dhumne. Hadiisa tokkotti hin jira. Hadiisa tokkorraa: arba'un idaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaan jee. Waa afur yoo qabaatte duniyaarraa waan si dabre hin rakkatin: hifzul amaana wa sidqul hadiis wa if wa husnul khilqati. Laal, hifzul amaanaa tiisuu, dhugaa dubbachuu, haala bareedaa qabaachuu, afuraffaanoo halaal nyaachuu. Sanirraa amaanaarra jirra, hifzul amaanaarra jirra. Hifzul amaanaarraa hadiisa tokkichaa fuuneeti. Zamanaan dhufaa, zamana namni dhugaa dubbatu keessa kijibsiifamu, ka kijiba dubbatu keessa dhugoomfamu, namni nama ganu keessatti nama amanamaa ta'u, namni amanamaan keessatti nama gartee nama ganu ta'u. Zamana akkasii dhufe, zamana faallaa sanirraa. Ammallee waan jenne: wayantiqu fiihaa ruwaybit. Wayantiqu, ka dubbatu, fiihaa ruwaybit. Ruwaybit jechuun maal jechuu? Yaaboo, bikkituun bikka namayyuu tuytu gaa, nu cufa tuyti. Wayantiqu fiihi ruwaybit jee, ka keessa dubbatu. Arruwaybit jechuun fi amri al'aammati, amrii hawaasa guutuuti namni dhamaan as bahee dubbataa. Anaami kajee Rasuulaa jee salawaatu rabbi salaamu alayhi. Sheektichi kun maal jaallee hin jiinati. Nama dhama'aatu, nama dhamaa umaan beeyneetu amrii hawaasa guutuu as bahee dubbataa. Qiila wama ruwaybit? Ruwaybit jechuun, arruwaybit jechuun tun maal jechuudha jedhanii Rasuulaan. Arrajulu taafih, gurbaa dhama'aa jee, dhama'aa umaan beeyne as bahee waan hin taane dubbatee hawaasa waliin dhahu, as bahee gartee waan hin taane dubbatee. Laal, waan hin taane haasawee, amrii ummata hawaasaa irratti waan hin taane haasawee dubbii waliin laaqa. Arruweybit zamana akkanaati. Zamana gartee namni humaan beeyne, waan beekumsatti hin qabne, umriin isaa bikka san hin geenye irra haasa'u. Akkana jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Wama ruweybit yaa Rasuulallah? Qeem maal jechuu jennaani, arajulu taafih jee, gurbaa dhama'aa, yatakallamu fi amri al-aamma. Si galee? Waan ummataa gartee guutuu irraa dubbatu. Ka maaltu gaarii maalii addaan hin beeyne useetuma walin laaqu. Maareen akkana taatee, mixqishoon akkana taatee, maar akkana ta'e, kun akkana ta'e. Ka waan garii gartee silaa namni yeroo dubbatu qabu, wanni cuftii balance qabdi. Haasawni balance qaba. Waan kana yoon dubbadhe akkami? Wanni tun dubbatamuu qabdi, tunoo dhiifamuu qabdi. Egaa je'ee yaadu jechuudha. Duuba waan jee, inna ba'dakum qawman yakuunuuna walaa yu'tamanuun. Garii keessan ummata gartee nama ganu, gantuu kan amanamnee jira jee. Duuba idaa duyyiyat il amaanatu fantaziri saa'a. Ammallee amaanaan wayta balleeyfamte qiyaamaan dhiyaattee. Fantaziri saa'ata, qiyaamaa eegii. Gaafa amaanaan badde, amaanaan tun baduun akkamii dubbiin dhufte? Gaammaas amaanuma keessa jirraa beekin mallee afran irraa amaanaa qofa fudhannee amaanaa irraa dubbachuu jira. Si galee? Idaa duyyiyat il amaanatu, amaanaan wayta badde, amaanaan wayta balleeyfamte, fantaziri saa'ata, qiyaamaa eegi. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayraa waan jeen Rasuulaan, kayfa idaa'atuhaa? Balle amaanaa balleeysuun tun akkamii jeen yaa Rasuulallah? Qaala idaa usnida al-amru ilaa gayri ahlihi. Laal, kunoo wayta gartee amriin takka nama biraa kennamte, aangoon takka nama biraa, nama isaan hin malle kennamte, qiyaamaa eegi. Khalaas, dhumatti hangasuma dubbiin. Wanni biraa tasii himnu hin jirtu. Si galu jirti amma yoo afaan kiyya kun yoo sii gale? Kayfa idaa'atuhaa? Balleeysuun tun, amaanaa balleeysuun akkamii jennaani, idaa usnida al-amru, wayta amrii takka irkisan, dubbii takka wayta irkisan, dalagaa takka wayta irkisan, ilaa gayri ahlihi fantaziri saa'a. Namni waan tana isiin hin malle wayta deemeen qiyaamaan dhiyaatte. Khalaas, tana wannitti namni badu jiru. Namayyuu waan field isaan ta'in ka'ee irraa haasawa, waan beekumsatti hin qabne. Afrikaa tana keessa Itoophiyaa qofa akka ta'e beeki. Namni activist gartee hedduu qabu Arabatti aanee Afrikaa tana keessa Itoophiyaa. Kanaafuu gabbeetuma waan fedhe haasa'u. Si galu jiraame? Waan fedhe haasawa. Gaafa garii uummata waliin fixaa, gaafa garii waan fedhe ja'a, wahaakada. إذا أسند الأمر إلى غير أهلها فانتظر الساعة. Namni gartee namni tokko narsiin tokko yoo gartee lilmee akkatti diru hin beeyne, namni injiinaraa tokko gartee doktoraati yookaan narsii lilmeen diraan hin taatu. Hin taatu. Tanaaf siyaasaa shari'aa islaamaa keessatti, siyaasatu shar'ii keessatti, namni tokko hagartee waan beekumsatti hin qabne dubbachuun mamnu'a. Mamnu'a, dhorkaa. Dhorkaadha jechuudha. Tanaafuu alaamaa qiyaamaa irraa Wayta amriin gartee guututti nama isaan hin malletti si galee nama isaan malletti wayta erkifamte fantadiri saa'a qiyaamaa eegii. Akkasi. Tanaafuu duuba gartee namayyuu anummaan haa dhagayamuu, anummaan haa beekamuu, niin beekama yoo jette hin beekamtu ati. Akkasii bal'aa. Nama biratti hin beekama yoo jette hin beekamtu. Ol deemuu qaba yoo jette ol hin deemtu. Ati if qaqqabi ol si oofa Rabbiini. Si galu jiraame. Siyaasaa diin islaamaa irratti siyaasatu sharcii Rabbii waan jee nama if qaqqabu an olin fuudhaa jee. Xiqqaa birattis guddaa birattis ka if qaqqabu man tawaada'a lillah Rabbiif je'ee nama if qaqqabe Rabbiin ol fuudha. Ol fuudha Rabbiin. Nama immoo gartee waan dubbatu keessattis olaantummaa, dalagaa keessattis olaantummuma agarsiisu Rabbiin gad oofa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gad oofaa jechuudha. Kanaafuu hin barbaachisu. Akkasii insha Allah obboleeyyan keenya walitti deebinaa. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayr jazaa. Gama kiyyaan walitti deebinaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagayatti insha Allah.